Namni gariin jaartii fi ilmaan irraa du'a. Miskiin. Namni gariin jaartuma isaati fi ilmaan sarraa du'a. Gariin biddeena fi daabboo sarraa du'a kadaminaa siima. Biddeena daabboo qofaa isa dhaba guyyaa inni du'e. Daabboo nu harabaafatte. Garii daabboo irraa harabaafataa beeka. Namni gariin ammoo uummatarraa du'a. Guyyaan har'aa nama uummataatu du'e. Waliin makamnee waan goonullee wallaali. Ifamallee haa nu godhu namni bakka birootii nu daawwataa jirullee hedduun jira. Akka silaa seera amantii Islaamatti janaazaa tana geggeessina jechuudhaaf nu hoon keenya qofaafi. Akkanuma kanaafi. Keenya qofaafi kan uummata hundaati. Waliin makamnee fala tokko goonee akka raachiin duune akka haroon hin goggogne. Janaazaa kana geggeessina jennee sila akka Islaamatti kalee awwaalamuu qaba nu hoon. Kana hundaa'u qaceelloo beekaan. Nu hoon waan ka Islaamaa qofan ta'ini waan ka Oromoo gosa takkaa lammii takkaa ganda tokko amantii tokko waan hin ta'iniif dirqama haala kana har'aa kana mudanne. Kanallee fuuldurallee amma katti deemuu deemnu sirni awwaalchaa hundi isaa nu hoon gaafa ruuhin jiru kanama hundaa ta'e awwaalchinis akkas ta'e jechuudha. Kanaafuu hawaasa keenya amma guyyaa har'aa ta dhaabbattu maali? Waan reefu koreen as dhaabbattee nutti himaa jirtu sana. Horiin har'a nu horraa ol kaa'anne Rabbi barakaa isa keessa kaayii dhaginaasi. Horii san keessa barakaan hin jirtu kadhannaafi. Namni guyyaa tolfamu ni qaba. Bismillaahi maaluma taatan balaa maaltu isinitti bu'e isin maaliin Rabbi alama haasawaa qofa isin godhe. Osoo namni kun jiruu isaati nurraa gammadee irra bareedaa turee beeku. Haa ta'u laman fashalu namni ilmoon isaa nurraa gammaduu qabdiidha wanni amma horeen haasawaa jiru. Tun immoo dhugaa takka takka sabaa akka uummatatti akka amantiitti illee dhugaa takka ta harkaanuu qabdu dhugaadha. Dhugaa irra wal gargaaruu qabdu. Dargaggeessi illee nan argu kun akkaawwantummaan sunuu maallaqa kana fuutii ifaan shakka malee nama kanaan waa bakiilu bajee waan shakku inshaallah. Maal jettan? Akkana lammiitii akkatti hin beekamu. Kanaafuu gara dhugaa haa deemnu. Odoo har'a malee akka lamaan dogoggorru. Namoota seenaa qabu kan isin keessa jiru. Haalli akkanaa kun yoo isa mudate guyyaa har'aa kana booda namni eega du'ee waa'ee isaa haasa'uu keessaa baanee odoo namni jiru waa'ee isaa haasa'u. Odoo namni jiru bira haa dhaabbannu. Kana wanni nurraa eegamu. Nu Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi jannata isaa haa kennu. Namu afaan beekuuni afaan beekuun namni waa ibsaa ture. Gaafa namni afaan hin qabne afaan ta'e jarru kun. Abbootiin amantii takka takkallee nullee dabalatee nama wallisu ja'amee ilaalcha tokkotti waa laalaa turuun ni mala. Ammallee ka ija akkasii qabu ni jiratu. Ammoo yoo ija bal'isanii ilaalan. Namni waan akkatti ju'u dhabe adeemsa san keessatti je'e. Waan nuti afaan itti dhabne afaan itti godhe. Waan nuti akkatti dubbannu dhabne afaan itti dubbatu itti godhe namni. Kanaas deebifnee ofiin hin cinqinutu. Namni erga dabarsaa ture ammoo sheekas tahee shariifas tahee nuuhos tahee naggaadees tahee namuu rahmata rabbii isaa eeggata. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmat badii isaa rabbi haa dhiisu. Rabbi jannata isaa haa kennu. Kanaafuu hawaasa keenya wal gargaaraa, wal bira dhaabbadhaa, walii obsaa, wal gorfadhaa, wal gorfadhaa. Miilli xiqqaan lafaa ol deemu. Abbootarraa waan bareedaa dhaaluudhaaf qophaa'aa. Oduu guddurra hojii xiqqooti jijjiira. Kanaafuu inshaallah ani hanganarra deemuun fedhu. Galatooma. Obboleessa keenya Rabbi rahmata haa godhuufi. Awwaalcha kana asirraa kaanee ilaa awwaalcha kanarraa gallutti tifni Rabbi nu bira haa jiraatu. Obboleessa keenya Rabbi rahmata haa godhuufi. Galatooma. Assalaamu alaikum.